Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii? Viidiyoo guyyaa har'aa viidiyoo gabaabaadha, garuu maashaallah gammachuu nama hundaati, kan namni hundi irraa gammadu qabadhee isinii dhufee isinin jedhaa. Obsee fi Ibsuudha maashaallah wal bira ga'anii jiranii. Baga gammaddanii, congratulation isinin jennee jirra. Wallahi ijoollee tana hedduu tokkoon jaaladha, hedduu waliifillee jaaladha. Rabbiin inshaallah umrii waliin haa dheeressu, jidduu isaaniititti jaalala kanan daran haa dabaluu fi ilmoolee Rabbiin isaaniif haa kennu. Baga Rabbi wal bira isin fidee, umrii dheertuu Rabbiin waliin isiniif haa kennu, walii isinaaf dhiisu, jaalalli keessan bakka haa ga'u isiniin jedha inshaallah. Wallahi hedduu tokko gammadee. Like, share gochuun dagatina. As qabi mee kaameratti. Sila ijaan hin argu. Kalas qaaraa. Qaaraa miti innaan ta'e qaaraadha wallahi. Maali? Kana ooftee manne. Akkana. Ishi. Wala qaban. Yalla fuudha amma. Lubbuu. Fuudhi. Fuudha achi tiraasii jala. Ano. Walaa qaban. Nyaadhu. Nyaadhu. Liqimsi. Walaa qaban. Walaa qaban. Wallah qasaman. Walaa qaban. Mee. Ebanne qaaraa taate. Walaa qaban. Wallaahi billaahi tallaa yoo dhufuu baatte. Walaa qaban. Ati quuftee jirta, quuftee jirta ati. Walaa qaban. Maaltu na qubsi, obboleessa? Hundaa tola gurra. Jette amma dalagaa irra olee galaaraa. Dalagaa irraa galaaraa. Eenyu mudii hin qabu siin jedheemi. Waay, dalagaa dalagaa isa eenyu dalagaan doorsista? Bareeda kee namayyuu dalagaa qaba. Dalaga dalagaa obboleessa. Ayya, waan na barbaadde naguma. Ee, nagaa si barbaade. Ee. Kaleessa bu'aa hin jirtu, geemii mo'atamtee maaliif ni amtaree amma? Mee kottu ka arsii dhiira namootarra. Abdii jira. Yaa? Arkootu mee arra yoo ati namoote Mariam. Ni bakka bakka akka ati barbaadde si ta'a. Maaliitti? Gootu xiqqaa sirreessi. Wallahi. Sanni dhiisi. Aaruun hin jiru. Maaltu na aarse yaani jechuun bar tara takkara lama nama keetiin na aarse, silaa abdiitu hin jirre bar. Guuruu miti bareetti. Mari itti guuruu miti. Maal maal godhee namatti ati nama hin qabdu, maal godhu maal godhu? Abdii jechuun bar, abdii jechuun silaa beekte, abdii jechuun daabaa bar. Yoo mo'atamtee maal adabamtaa jettee? Uffata dhiisi. Yoo anatti adabeen adabamtaa. Bar ati rakkoon ati qabdu takkaffarratti just in jiraami ugaan angemamoome waan barbaadde na qixaatu qabda. Du'aa naaf naan jettee harmaan hin fedhe, qixaatu mirgaan qaba obboleessa, mee kamiin jee. Ayya, amma yoo adabamte inni inni adabamta isaa adabattee. Aaruun hin jiru. Mee manuma keessa na nuufi please, waan biraa siif hin adabamu. Mana keessatti noo. Garuu yoon ani si moo'e waan hin fedhe si qixaata. Ayyee. Abshir. Garuu Aaruun hin jiru beeku. an ati garuu tana Adama jettee. Maaltu naarsi bar jechuun edda akka balee akka badaare beektaa, osoo nan tara takka namoonni jiru si galee tara lama fayyaa namoo keessanii na aarse beektaa. Kasongooyee. Walaa qabani. Salaam alaikum, salaam alaikum obboleessa. Kasongo yeyyee waan jettuufillee hin qabdu, na dhageessa, sirrii keessi dhagee obboleessa. Okay, dubash. Daqiiqaan Amma dhaabbatin. irra bee ture. Daqiiqaan dhaabbatin. Daqiiqaa. Abdi. Dhuma suura anarra keessaan qabu barcuma kana oofu. Anarra keessaan qabu wanti kennu. Abdi. Maa. Walaa qabanyu, wallahi walaa qabanyu. Wallahi keessaan qabarraan. Akka taa'ii da'uu ni dawalee. Wallahi walaa qabanyu abdiidhaa, wallahi aara kana irraa booyaa. Wallahi keessaan qaba. Yaa keessaan Aara qabu. aaraan inni deessa godhe. Edaa 6,000 si fixe keessan qaban obboleetti. 6,000 si fixe? Guys, asli share naa godha. Asli asli. Wanta Abdi share natti godhi. Follow irraa qabattan guys. Please. Asliin amma inni rafa jechuun jaartii bira jedha jedhe. Akkanumas seeni jaarraa kee mokkore ofirraa dhiisi. Abdii wallahi please tani nani deessa godhe narraa ba'a. Har'a shaayi qaxxoofaatu kalee qaxxaatee mi? Ajaa'iba qaccee akkatti akkamitti akkasii nyaata.